Ashama harka fuunee akka mooltan kabajamtoota daawwattoota Kigaaree sagantaa afaan Oromoo oduun saakanaaf jennee litti qindeeffannee zaangee gama keessan dabruudhaaf eegaleetti kan inni jiru hordoftoota amantaa Ortodoksii maraaf baga ayyaana cuuphaatiif isiniin geejjechuudhaan oduu naannoodhaan kan jalqabnu ta'a hanga dhuma sagantaa keenyatti waliin turaan affeerraa keenya. Pireezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Harrii obbo Ordiin Badree ayyaana cuuphaaf sababeeffachuun ergaa baga geessan jedhu dabarsaniiti kan isaan jiran. Pireezidaantichi ergaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti maxxansaniin hordoftoota amantaa kiristaanaa hundaaf ayyaanni cuuphaa ayyaana gaarii akka ta'u hawwii qaban ibsaniiti kan isaan jiran. Ayyaanichi kan nagaa gammachuu fi tokkummaa akka ta'u hawwii guutuu biyyattiitti akka ta'u ergaa isaanii dabarsaniiti kan isaan jiran. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa naannoo Harrii obbo Geetuu Wayyeessaa ayyaana cuuphaa sababeeffachuun ergaa baga geessan dabarsaniiti kan isaan jiran. Hordoftoota amantaa kiristaanaa hundaaf ayyaanni cuuphaa kan nagaa kan gammachuu akka ta'u hawwii qaban ifoomsaniiti kan isaan jiran. Muhammad Abdallaa waan walitti qindeeffate qabamu. Itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa damee naannoo Harrii obbo Geetuu Wayyeessaan ayyaana cuuphaa sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarsanii jiru. Ergaa fuula miidiyaa hawaasaa isaaniin dabarsaniin ayyaanni cuuphaa ayyaana kiristaanota biratti jaallatamaa fi hawwii guddaan eegamu waan ta'eef bifa ho'aa ta'een kan kabajamu ta'uu ibsanii jiru. Cuuphaan mul'ata araaraa fi obbolummaa jibba namoota gidduu jiru balleessee jaalala dhugaa labsu gargar bahuu dhiisnee waliin jiraachuu akka qabnu dhiifama keessa deemuu fi daandii qajeelummaa irra akka jiraannu nu barsiisas jedhanii jiru. Walitti dhufeenyi obbolummaa keenya cimee mul'achaa fi dagaagaa jira. Aadaa fi duudhaa uummata naannoo keenyaa dhalootaa dhalootattis guddachaa akka dhufe eeranii jiru. Obbo Geetuun itti dabaluudhaan guddinnii fi badhaadhinni uummata keenyaas ida'amuun mirkanaa'aa jiras jedhanii jiru. Hojiin hanga ammaatti hojjenne tokkummaa keenya cimsuu fi biyya keenya kan gootummaa qaroominaa fi madda namummaatiin beekamtu akka mallattoo addunyaatti eeguu fi biyyaa fi naannoo keenya maqaa gaarii ijaaruu kan agarsiisu ta'uu kaasanii hojii kana itti fufsiisuun barbaachisaadhas jedhanii jiru. Hanga ammaatti injifannoo fi milkii hedduu galmeessineerra kan jedhan hoogganaan kun injifannoon kun kan dhufe hawwii irraa osoo hin taane waan dubbanne waan karoorfannee fi waan uummata keenyaaf waadaa galle ciminaa fi qabatamaan raawwachuu irraas jedhanii jiru. Sagantaan misooma kooriidarii magaalaa Harar keessatti hojjetamaa jiru kun seenaa magaalattii kunuunsuu fi magaalaa ammayyaa jireenyaaf mijataa ta'ee fi giddugala turizimii guddittii taasisuuf xiyyeeffannoo addaatiin hojjetamaa jiras jedhanii jiru. Biyya kana waliin ijaaruu fi damee hundaan dorgomaa taasisuu keessattis gumaachi dhaloota irraa guddaa ta'uu ibsanii jiru. Kaayyoo milkaa'ina kanaa hirmaannaa uummata bal'aa ta'uu ibsuun injifannoowwan kaleessa arganne hojii boruu keenyaaf qabeenya guddaa taasisuun guddina biyyaa fi naannoo keenyaa saffisiisuu qabnas jedhanii jiru. Dhumarrattis hordoftoota amantaa kiristaanaa maraaf ayyaanni kun kan nagaa, kan gammachuu, kan jaalalaa fi kan badhaadhinaa akka ta'u hawwa jechuun ergaa isaanii dabarsanii jiru. Ayyaanni cuuphaa magaalaa Harar keessatti haala dammaqinaan kabajameeti kan inni jiru. Kiristaanonni Ortodoksii Itoophiyaa maraan guyyaa har'aa guutumaa biyyattii keessatti ayyaana cuuphaa kabaja sirna kadhannaa fi haala amantii ajajuun kabajamuun isaa ifoomeeti kan inni jiru. Ayyaanni kun kan kabajamu eegalee halkan irraa kadhannaa muuziqaa luboota diyaaqonootaa fi hayyoota mana kiristaanaatiin duudhaa fi sirna isaa eeguun akka kabajamaa jiru ifoomeeti kan inni jiru. Ganama immoo kabaja yeroof taaboonni itti turutti qophiiwwan adda addaa gaggeeffamuun isaa ifoomeeti kan inni jiru. Halkan walakkaa irraa eegalee sirni lubummaa kan raawwatame yoo ta'u ganama immoo sirni kadhannaa gaggeeffameeti kan inni jiru. Kadhannaa booda sirni cuuphamaattis gaggeeffamuun isaa ifoomeeti kan inni jiru. Magaalaa Harar keessatti abbootiin amantaa hammaarreessaa dabalatee waldoota amantii 14 hunda magaalattii irraa walitti baba'an yeroo taabootichi qubatutti kan jiraatan yoo ta'u walakkaan isaanii har'a gara qe'ee isaaniitti deebi'uun isaanii ifoomeeti jira jechuun Siisaay Zeruun walitti qindeessiti jira. Ka'umsi ayyaana cuuphaa guyyaa gooftaan Yesuus Kiristoos Yohaannis cuuphaan laga Yordaanos keessatti cuuphamee yaadachuuf akka ta'e barumsi Ortodoksii ni ibsa. Ayyaana kana ilaalsee waahilli keenya Siisaay Zeruun waan walitti qindeeffate qaba. Bal'ina isaa immoo Muhammad Abdallaa akka itti aanutti dhiheessa. Ayyaanni cuuphaa miidhagina ji'a ammajjii ta'e kun ayyaana uummata Itoophiyaa dabalatee amantoota Ortodoksii addunyaa guutuutiin bifa ho'aan kan kabajamudha. Keessattuu ayyaanota gurguddoo 9 mana amantaa Ortodoksii Itoophiyaan kabajamtu keessaa isa jalqabaa yoo ta'u guutummaa Itoophiyaa keessatti waggaa waggaan ammajjii 11 baadiyyaas ta'ee magaalaa keessatti bifa ho'aan kabajama. Ayyaanni kun hambaalee addunyaa addabaabaayii irratti kabajamanii fi hin qaqqabamne keessaa isa jalqabaa ta'e kun jaarraa afuraffaa keessa sadarkaa biyyattii ifatti kabajamuu kan jalqabe ta'uu ragaaleen abbaa taayitaa qorannoo fi eegumsa hambaalee irraa argaman ni mul'isu. Barumsi Ortodoksii akka jedhutti ka'umsi ayyaana cuuphaa guyyaa laga Yordaanos keessatti yeroo inni
umriin isaa waggaa 30 ture amajjii 11 Yohaannis Kiristoos cuuphan yaadachuu fi Itoophiyaatti amajjii 10 irraa eegalee kan kabajamu yoo ta'u jala bultii ayyaanichaa jedhamuun beekama. Guyyaa kanatti taabota manneen amantaa guutuu Itoophiyaa keessatti argaman magaalaa fi gandoota naannoo giddu galeessaa fi moggaa irratti argaman minjaala isaanii irraa kaafamanii abbootii amantaa fi barattoota mana barumsaa sanbataa akkasumas waldaa waliin ta'uun gara laga cuuphaatti gadi buufamu. Iccitiin taatee kanaa fakkeenya guddaa gooftaa fi fayyisaan Yesuus Kiristoos Galiilaa irraa gara Yordaanos deemee Yohaannis cuuphaan Yordaanos keessatti cuuphamuu isaa kan agarsiisu jedhamee amanama. Qabeenya amantaatiin alattis ayyaanni cuuphaa qabiyyee aadaa kan qabuu fi akka aadaa isaaniitti kutaalee biyyattii adda addaa keessatti haala adda addaatiin kan kabajamu yoo ta'u naannoo Laallibalaa fi Gondar keessattis haala adda addaatiin ni kabajama. Ayyaanni cuuphaa yommuu dhufu sirboonni amantii, shubbisni aadaa, uffanni haaraan, faaya, loomii darbachuu, taphni harmoonikaa dargaggootaa taateewwan ayyaanicha irraa adda hin baanedha. Warri ayyaanicha kabajan akkuma uffanni cuuphaaf hin taane haa ciccituu jedhamu uffata haaraa uffatanii bareedanii shubbisa aadaatiin ho'isu. Ijoolleen dhiiraa shamarran waliin wal baru. Kaadhimachuun mannee gaa'ila isaanis ni ijaarratu. Loomii darbachuu fi tapha harmoonikaa duudhaawwan aadaa cuuphaati. Ayyaanichi tokkummaa uummata Itoophiyaa cimsuu bira darbee turistoonni biyya alaa hedduun Itoophiyaa akka daawwatan gochuudhaanis faayidaa hawaasummaa fi dinagdee guddaa qaba. Wanti addaa ji'a amajjii cuuphaan gooftaa Joordaan keessatti raawwatame UNESCOon konferansii amajjii duwwaa takka bara 2012 Koolombiyaa Bogootaa keessatti gaggeeffame irratti akka hambaa aadaa hin qaqqabamneetti galmaa'uun isaanii yaadatama. Oduun keenya ammallee akkuma itti fufeetti jira gara oduu biyyoolessaatti yeroo isinitti dabarsinu ammoo Itoophiyaa cimtuu fi badhaatee ijaaruuf tokkummaa keenya daran cimsuun barbaachisaadha jechuun pireezidaantiin Taayyaa Qaxallaaseen ifoomsaniiti kan isaan jiran. Oduu wal fakkaatuun ayyaanni cuuphaa hordoftoota mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa fi mana Kiristaana Kaatoolikii Itoophiyaa haala dammaqina guddaan kabajamaa jiraachuun isaa ifoomeetti kan inni jiru. Oduu biyyoolessaa kanneenii fi kanneen biroo Adam Abrahaam walitti qindeessiti jira. Itoophiyaa cimtuu fi badhaatee ijaaruudhaaf tokkummaa keenya daran cimsuun barbaachisaa ta'uu pireezidaantii Taayyaa Qaxallaasee dubbataniiru. Ayyaana cuuphaa Faasiledas magaalaa Gondar keessatti haala gaariin kabajamee jira. Pireezidaantii Taayyaa Qaxallaaseen sirna ayyaanichaa irratti argamuun ergaa dabarsaniin duudhaawwan amantiitii fi aadaa ayyaanichaa kunuunsuu fi dhalootaa dhalootatti dabarsuu qabna jedhanii jiru. Ibsi Itoophiyummaa tokkummaa mararfannaa fi wal hubannoo ta'uu yaadachiisuun cimuu qabaas jedhanii jiru. Uummanni Itoophiyaa duudhaa fi fayyadamummaa mootummaa haala gaariin hubachuudhaan carraa fi abdii qabnu karaa sirrii ta'een fayyadamuun barbaachisaa ta'uu eeraniiru. Hojii hunda keessatti milkaa'uudhaaf namni hubannaa fi of eeggannoo gochuu akka qabus cimsee dubbateera. Itoophiyaan diina hedduu qabdi. Qolachuufis waliin dhaabbachuu qabnaas jedhaniiru. Kaayyoon keenya Itoophiyaa boontuu kabajamtuu fi cimtuu ijaaruudha. Kanaafis waliin dhaabbachuun barbaachisaadhaas jedhanii jiru. Eenyummaa Itoophiyaa abbootii keenyaa dhaloota irraa dhalootatti eeganii dabarsuun namni kamuu itti gaafatamummaa akka qabus ibsaniiru. Ayyaanni cuuphaa har'a mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa Finfinnee Jaanmeedaa keessatti haala gaariin kabajameera. Ayyaana kanarratti Phaaphaasonni mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kantiibaan magaalaa Finfinnee Adaanach Abeebee, ministeerri aadaa fi ispoortii Shaawit Shaankaa fi kanneen biroo argamaniiru. Kana malees amantoonni mana barumsa sanbataa fi daawwattoonni biyya alaa hedduun ayyaana Jaanmeedaatti kabajamaa jiru irratti argamuun isaanii ni yaadatama. Hooggantoonni waldaa olaanoo birootis ayyaanicha irratti argamuudhaan kadhannaan dabarsuu fi wangeela lallabaa jiru. Faarfannaan amantii Yaareedaawii, Wareebii fi Shebshebaa akkasumas faarfannaan hafuura amantoota ayyaanichaatiif haala addaa kenneera. Cuuphaan UNESCOon hambaa aadaa hin qabne jedhamee kan tarreeffame yoonii ta'u yeroo ammaa Finfinnee fi guutuu Itoophiyaa keessatti xiiqii guddaadhaan kabajamaa akka jirus ibsameera.
Ayyaanni cuuphaa hordoftoota mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatii fi mana kiristaana Kaatoolikii Itoophiyaa haala gaarii ta'een kabajamaa jira. Ayyaanichi haala gaariin kutaalee biyyattii hunda keessatti hordoftoota amantaa fi daawwattoota biyya alaa irraa iddoo argamanitti kabajamaa jira. Kaleessa ayyaanni cuuphaa guutumaa biyyattiitti kabajamee taaboota mana amantaa keessaa ba'ee bishaan cuuphaa mana isaatti seeneera. Har'a guyyaa kana bakka cuuphaa Baaree keessatti sirna amantaa adda addaatiin kabajamaa jira. Manni kiristaana Kaatoolikii Itoophiyaattis ayyaana kana kadhannaa faarfannaa fi aarsaa waldaa kaateediraala dhaloota Maariyaam keessatti kabajamaa jirti. Sagantaan eenyummaa dijitaala biyyoolessaa akka beeksisetti akka biyyattiitti lammiileen miliyoona 31.5 ol waraqaa eenyummaa biyyoolessaa argachuudhaaf galmaa'uu beeksiseera. Akka waajjira muummee ministeeratti qindeessaan galmee waraqaa eenyummaa biyyoolessaa Dajanee Gabree akka jedhaniif adeemsi galmeen kun kutaalee biyyattii hunda keessatti itti fufee jira jedhaniiru. Qindeessaan kun akka ibsanitti magaalonni akka Finfinnee, Direedawaa fi Harar jiraattonni isaanii dhibbeentaa 90 ol galmeessuu danda'aniiru. Tajaajilli kun dhaqqabamaa taasisuudhaaf guutuu biyyattiitti maashinawwan 6,000 guyyaatti namoota 100 ol galmeessuu danda'an bobbaafamuu isaanii ibsaniiru. Guyya guyyaan akka biyyattiitti namoonni hanga 140 ta'an waraqaa eenyummaa argachuudhaaf galmaa'aa akka jiran qindeessaan kun dhaabbilee galmee adda addaa waliin qindoominaan dhaqqabummaa babal'isuudhaaf tattaaffiin taasifamaa akka jirus ibsaniiru. Gara oduuwwan maddeen alaatti yeroo isin achi dabarsinu ammoo biyyoonni addunyaa ayyaana cuuphaa kabajan biyyoota eebbifaman ta'uun isaa ifoomeetti kan inni jiru. Ayyaanni cuuphaa cuuphamuu gooftaa Yesuus Kiristoos laga Yordaanositti yaadachuun ayyaanota waggaa waggaadhaan amantoonni Ortodoksii biyyoota addunyaa adda addaa kabajan keessaa isa tokko akka ta'e ifoomeetti kan inni jiru. Oduuwwan maddeen alaatiif tura ayyaana waan walitti qindeeffatee qabamu. Ayyaanni cuuphaa guyyaa Yesuus Kiristoos laga Yordaanos keessatti cuuphame yaadachuuf kan kabajamudha. Haala kanaan hordoftoonni amantichaa Itoophiyaa dabalatee biyyoota adda addaarraa baroota dheeraaf ayyaana cuuphaa sirna garaagaraatiin kan kabajan biyya keessa seenanii jiru. Biyyoota ayyaanni kun amajjii 11 kabajamu keessaa Itoophiyaa, Eertiraa fi Joordaan akka ta'an ni eerama. Ayyaanni cuuphaa Itoophiyaa fi Eertiraa keessatti sirna amantaa wal fakkaatuun kabajamee oola. Amantoota Ortodoksiin miliyoona 90 ol qabdu keessaa Raashiyaanis biyyoota dammaqina guddaadhaan cuuphaa kabajan keessaa ishee tokko. Amantoonni Ortodoksii Raashiyaa cuuphaa Yesuus Kiristoos laga Yordaanosii fi sadan tokkummaa Sillaasee sababeeffachuudhaan yeroo 3 bishaan qorraa keessatti of cuuphu. Kiristaanonni Ortodoksii Raashiyaa si'a 3 bishaan qorraa keessatti of cuuphuun cubbuu isaanii akka qulqulleessutti amanu. Hordoftoonni amantichaa bishaan hundi yeroo cuuphaa qulqulluu akka ta'e akkasumas bishaan qorraan fayyaa isaanii irratti dhiibbaa gaarii akka qabu amanu. Lammiilee Yuukireenis cabbii bifa fannootti erga muranii booda keessatti of cuuphuudhaan ayyaana cuuphaa kabajuudhaan beekamu. Amantoonni Ortodoksii biyyoota Awurooppaa tokko tokko ammoo ayyaana cuuphaa bishaan gadi fagoo fi qorraa keessatti dorgommii bishaan daakuutiin waliin kabajuun dabarsu. Hordoftoonni amantii Boosniyaa fi Herzogoviniyaa lubootaan bishaan irratti fannoo mukaa darbatame qabuuf wal dorgommii bishaan daakaa taasifamuun kabaju. Dorgommii guddaa kana irrattis namni fannoo qabatee lafatti baasuu danda'e waggaa guutuu eebbifamaa jedhaniiti kan isaan amanani. Mootummaan Siriyaa humnoota Kurdoota waliin naannoota kanaan dura of danda'an turan to'achuuf waliigaltee irra geetii jira jaameeti kan inni jiru. Humnoonni Kurdoota deeggarsa Ameerikaatiin IS kaaba bahaa Siriyaa harka caalu irra ari'uun isaanii ifoomeeti kan inni jiru. Gabaasa BBC'f Hamza Isuf akkatti aanutti dhiyeessa. Mootummaan Sooriyaa humnoota dimokiraatawaa Siiriyaa Kurdootaan durfamu waliin dhukaasa hatattamaa guutuu biyyaatti dhaabuuf waliigaltee taasise. Miidiyaaleen mootummaa Siiriyaa akka gabaasanitti waliigaltee kanaan mootummaan Siiriyaa harka caalu biyyatti to'annoo jala ni oolcha. Waliigaltee kanaan lolli torbaan lamaaf gaggeeffamaa ture kan xumura argatu yoo ta'u hidhattoonni kunneen dhaabbilee waraanaa fi mootummaa Siiriyaa keessatti akka walitti makamanii tajaajila kennan ni taasifamu jechuun ibsamee jira. Waliigaltichi waliigala qabxii 14 kan qabu ta'uun ibsamee jira. Pireezidaant Ahmad al-Sharar ibsa Damaasqootti kennaniin akka jedhanitti waliigaltichi dhaabbilee mootummaa Siiriyaa bulchiinsa bahaa fi kaaba al-Hasakaa Dar Ezzor fi Raqqaa irratti to'annoo irra deebi'anii akka mirkaneessan kan taasisu ta'uu himanii jiru. Waliigalteen kun kan irra ga'ame erga Damaasqootti ergama addaa Ameerikaa kan Siiriyaa
Tom Baraka waliin mariin taasifame booda ta'uun ibsamee jira. Barak waliigaltee kana Sooriyaa tokkummaa qabduuf tarkaanfii guddaa jechuun jajaniitii jiru. Hoogganaan humnoota dimokiraatawaa Siiriyaa Mazluum Abdiin walgayii kana irratti ni argamu jedhamee eegamaa ture. Garuu haala qilleensaatiin daawwannaan isaanii gara isniinaatti akka darbee Al-Sharar beeksisaniitii jiru. Abdii waliigaltichaa ergaa televezyiinaan dabarsaniin kan mirkaneessan yoo ta'u, magaalaa guddoo biyyattii irraa yeroo deebi'anii waa'ee waliigaltee kana bal'inaan Kurdoota Siiriyaaf akka kennan ibsaniitii jiru. Humnoonni Kurdotaan durfaman gara waggaa 10 dura yeroo waraana biyya keessaa Siiriyaa bulchiinsa of danda'e mataa isaanii hundeessaniitii turan. Lola ISIS irratti michuu naannoo taatee kan turte Ameerikaan meeshaa waraanaa fi leenjii isaaniif kennatii turte. Deeggarsa US'n humnoonni Kurdootaa ISIS kaaba bahaa Siiriyaa irraa ari'uun naannolee uummata Kurdootaa fi Arabaa baay'ee qabatanii to'achaatii turan. Waliigalteen pirezidaant Al-Sharar fi ajajaan Kurdootaa Abdiin mallatteessan aanga'oonni Siiriyaa dhaabbilee siivilii buufataalee sakatta'insaa daangaa fi dirree boba'aa fi gaazii bulchiinsa ofiin of bulchuu Kurdootaa jala turan ni fudhata jechuudhaan ibsameeti jira. Humnoonni dimokiraatawaa Siiriyaa hojjettoota waraanaa fi nageenyaa erga qoratanii booda ministeera ittisaa fi biyya keessaa jalatti kan walitti makamanii hojjetan ta'uun ibsamee jira. Mootummaan Siiriyaa manneen hidhaa loltoonni ISIS biyya alaa 10,000 lakkaa'aman fi maatiin isaanii itti hidhamanis ni fudhate jechuun ibsameeti jira. Deebiin isaatis mootummaan mirga aadaa fi afaanii Kurdootaaf beekamtii kennuuf kutannoo akka qabu irra deebiin mirkaneessee jira. Kunis afaan Kurdii afaan hojii taasisuu fi bara haaraa Kurdootaa akka ayyaana biyyoolessaatti kabajuu kan dabalatu ta'uun ibsamee jira. Sooriyaan bara 1946 bulchiinsa koloneeffataa Faransaay irraa walabummaa erga argattee yeroo jalqabaatiif mirga Kurdootaaf ifatti beekamtii ni kenniti jedhameeti jira. Egaan kabajamtoota daawwattoota TV Hararii sagantaa afaan Oromoorraa oduun isaa kanaaf jennee walitti qindeeffannee kanuma oduu qindeessee gama keessan dabarsuun Antatannaa Tasfaayitii qophiileen TV Hararii kanneen afanitti fufanii turtii gaarii horaa bulaa.